بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waan faayidaa qaba. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، barumsi keenya jahatamaffa'a kitaaba keenya ka Cumdatu Saaliki wa Cumdatu Naasiki jedhamu, باب كيفية صلاة الخوف، akkaataa salaata soda'aa itti salaatan baranna. Salaanni yeroo tokkollee namarraa naafu hiji jiraattee, walgayii keessa jiraattee, hirriiba keessa jiraattee, salaan sirraa naafu. Eega lola keessatti sirraan hafin, wanni kun martuu lolaa gadi. Yeroo lola keessa jiran akkaataa itti salaatan nu barsiisa. Akkaataan inni nu barsiisu kun akkaataa lola dur kan namni yookaan xiyyaan yookaan waraanaan yookaan sayfi'iin wal lolu itti salaatan. Zamana amma nu jirru kana rasaasaa fi misaa'ilaa fi meeshaa gugurdaa wal fixan kana akkaataan inni amma jedhu kun hin mijaa'u. Garuu wama kitaabni jedhee baranna. Kitaabni maal jedhee? Bakka sadii gargar qoode. Qoonni tokkoffaa yeroo diinni gama qiblaan tahin sirraa aanu, bitaa, mirga, duuba, gara qiblaan tahin sirraa aanu. Qoonni lammataa yeroo diinni fi qiblaa jidduu jiru. Yeroo sadaffaa yeroo lolli wal seenee wal fixu namni jiru salaanni fide akkami salaata? Kaduraa maal jedhe? إذا كان القتال, lola keessatti salaataa jechuun daliila hedduu qabdi. Qur'aana keessatti Rabbiin waan jedhe: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك ليأخذوا أسلحتهم. Yoo sihii wajjin jiru lola keessatti salaanni yeroo salaataa isin qabate akkana salaataa jedhee Rabbiin. Hadiisa keessatti Rasuulli عليه الصلاة والسلام bakka hedduutti salaatan. Baxni nafli bakka jedhaniin takkatti Rasuulli salaate, diinni gara biraa jira. Eegas riqaa keessatti salaate Rasuulli عليه الصلاة, riqaa lola keessatti salaate. Asfaan illetti salaate Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Ummattumaan nu garsiisa akka lola keessatti salaatuun dirqama taate. Akkaataa itti salaatan ammoo nuyi waan jedhe duuba: yoo diinni gama qiblaan tahin jiraate, gama qiblaan tahin akkam loltu? إذا كان القتال مباحا, lolli ati loltu kun lola mubaah yoo ta'e, lola Rabbiin loluu si hayyame yoo ta'e. Yoo lola Rabbiin loluu si hayyame hin tahin keessa salaatuu hin dandeessu. Lola gosaa loltu san kaatee salaatu khoofii salaatan hin jirtu. Lolli salaatu khoofii keessa salaatu lola duraan Rabbiin guddaan si hayyame yookaan dirqama sirra godhe yookaan ammoo mubaah sii godhe. Huriyaan kee namichi irraa aduu bidaarraa dhowwate lola argama, lola halaalaati. Yookaan Rabbii jettee dubraatu kaatee loltaa, sun ammoo lola waajibaati. Duuba إذا كان القتال مباحا, yoo lolli ati loltu kun lola Rabbiin hayyame ta'e, والعدو diinilleen في غير جهة القبلة, gama qiblaan tahin jira, bitaa, mirga, duuba, gama qiblaan tahin diinni yoo jiraate, فرق الإمام, imaamni gargar baasa, الناس ilma namaa, فرقتين, bakka lama gargar baasa. Waraana isaa kana bakka lamatti gargar baasaa jedhe. فرقة, tuutti takka, في وجه العدو, diina dura dhaabattee diina eegi. Lolli hin eegalamne beeku, waraanni wal arguu jira. Lolli hin eegalamne, nama waliin qophaa'u jira. Salaanni gahe. Waraana bakka lama gargar qoodee, tokkoon isin diina nurraa eegaa jedhee haani salaate. ويصلي صلاة بفرقة warra kaaniin ka diina eegu jiru malee kaanii dhufee salaata raka'atan, raka'ata tokko salaata. Salaanni salaata subii haa jennu fakkeenya. Raka'ata tokko dii warra isa as aanu kanaan salaatee, yeroo raka'ata tokko fixatan, فإذا قام yeroo inni ol ka'u, imaamni ol ka'u, إلى الثانية ركعة لمتت ol ka'u, نووا مفارقته صلاة إمام الراقفتني قفاتي جيفة الركعة كان دفني، وأتموا منفردين قفاتي صلاة جيفة، وذهبوا إلى وجه العدو. صلاة فتأتني سلام بافتني ديمني ور دين فول در قابتني ور كان غافور عندك حدث الإمام صلاة رسيت مقرأ. وجاء أولئك والركان فذوب إلى الإمام غير إمام أفني وهو قائم في الصلاة. إذا كتابة صلاة كيف تجرو، ركعة لما كيف تجرو، ورثون كأشجرو في صلاة كلا إني ما ذلك وهو قائم في الصلاة يقرأ صلاة كيف تقرأ سورة إيرسي، فيحرمون صلاة كلا ويمكث لهم إسان إيجا بقدر الفاتحة، حاجة فاتحة قراني وسورة قصيرة، سورة جوابات قرآن، حاجة إسان إيجا حاجة فاتحة فاتحة تقني دابتي أما اللي قراتي إيري مفجر ركوع أمو إيشي. فإذا جلس للتشهد ولين قبو أني ركوع قدني ركوع الراس عن سجود قدني سجود قدني سلام إساد مته، yeroo inni attahiyyaataaf gattaa'e, qaamuu in dhaabata warri kun, warri amma dhufee hidhate kun. وأتموا لأنفسهم صلاة ركعة tokko irraa hafee miti, tokkicha irraa hafe san xumuratanii. ويطيل هو التشهد inni immoo maal godha? Attahiyyaata dheeressee eegaya. Dhufanii deebi'anii salaata isatti gad deebi'an. ثم يسلم به salaama baafataan. Warri kun isa waliin salaata hidhate, warri kun isa waliin ammoo salaata xumuraa jechuudha. فإن كانت مغربا يوم مغربة تكون ركعة سدي، صلى بالأولى ركعتين، ور درا وجه ركعة لما ثلاثة، ويصلي بالثانية ركعة، ور لما تابك وجه ركعة ثلاثة، أو رباعية يورك سلام نمو ثلاثة ذو شائذة صلى بكل فرقة ركعتين، ور درا ركعة لما ولي ثلاثة بلادين الإنسان، ور لما كلم في لما ولي ثلاثة. فإن فرقهم أربع فرق yoo ammoo waraanni gara hedduu jiraatoo, achi waraana jira, gamana waraana jira, duuba waraana bira jira, gargara qoode, bakka afur qoode, gamana taa'e, gamas taa'e, duuba taa'e, warra tokko waliin salaata inni ta'e. Yoos maal godha? صلى بكل فرقة ركعتين رباعية صلاة. فإن فرقهم أربعة، فإن فرقهم أربعة يوم كفر قودي وصلى بكل فرقة ركعة ركعة، warra hunda wajjinuu raka'ata tokko tokko yoo salaate saha, salaan isaan sahaa jedhakitu. Namuu ka'ee sadii irraa hafe kan guutan. Warra tokko waliin dhufee salaata hidhatee, raka'aa tokko yeroo inni salaate, warri ol ka'ee salaata fi sadee fixatee qaba. Warri kun gamana jiru dhufee isa raka'ata lammataa kee jiru hidhata. Yoo inni raka'ata sadaffaa ol ka'e biraa deeman in fixatan tafiiti. Warra gamana aanu dhufu ammallee raka'ata sadaffaa isa kee jiru dhufee hidhatan. Yoo inni raka'ata afuraffaa ol ka'e biraa deeman, warra moodaa dhufee isa waliin xumurata jechuudha duuba jiru. Sun akkam yoo diinni gara qiblaan tahiin sirraa jiraate, fuuldura kan keenya jiru. Qooda lamata seenaman wal العدو في جهة القبلة yoo si qiblaa jidduu adawaan jiraatoo. فإن كان العدو دين كان كيوته في القبلة gara qiblaa sirraa jiraate، يشاهدون في الصلاة كنمو أرض قرآن isaanii achi dhaabata, namuun argu. وفي المسلمين كثرة قرآن الإسلام اللي guddaa yoo xiqqaa ta'e asii walitti hin qabamanii nama fixa. Yoo guddaa ta'e waraanni keenya sirraa haga achii gahu. Womaa isaa yoo dhufanillee kaanee bira dhowwuu hin dandeenya. Hin sodaatan yoo jechuudha. Saffahum saffayn bakka lamatti gargar baasa. Fa'assara kan asii olitti saffii lama godha gurguddoo yookiin saffii afurii kan godha. وأحرم ثلاثة يتنمي كل يوم بكتكا ورانا دينا كان نمو درس نمو سفتي هدو قد سفتي لما قد في ثلاثة يتنمي ورمت ولين جدا ورفع ركوع قد نمو ولين ركوع قد ورفع ركوع الراء والكاء بالكل نمي مت ولين ركوع اللي قد ركوع اللي قد والكاء. فإذا سجد يرون السجود قد كنت كنا وقد دبر ورانا من كون ويلروما نقول اللوبة ما القول سجد معه الصف الذي يليه صفين قرأ ساعة نكون ولين سجود أو من كون دابة إيجابين. واستمر الصف الآخر قائما ورجوا باكون التسمى دابة. فإذا رفعوا رؤوسهم يور سجود لمان جيفتني كان مسارفة والكبسة والكأو سجد الصف الآخر والردوبات ثم سجود الكفي ثم يركع ويرفع بالكل. أما الليل أبتيك رأيه ركوع قده ركوع الرأوكا أنا مهند وجيه. فإذا سجد يرون السجود أما الليل عسل متى قد قبره سجد معه الصف الذي حرس أولا والرئيكو ورانا إيجيكون سولين سجودا والرئ أموريكون زاولين سجود كل أبتيك أمي وحرس الصف الآخر كل ليل. فإذا رفعوا رؤوسهم يوسان إذا والكان سجد الصف الآخر كون لكن سجوداج. وينجب سنة حمل السلاح ورانا ليتالو لا بأسكين في صلاة الخوف. صلاة صدعك الكيسد يتألو تنتي بوتوتي دسته بمبيا في صنفتي وان كي مريو وكل لفلتي في الأكاكوتي قبتي صلاتك أكاكوتي تسألو يوم ديتوتي طبعا أما جبات يشو جبرا دبت يرو أما يرو بسفي لما داباب جتة سفي لما نتكشف دابت أشير داره كاره وتو كتلا تجينا أشير ولي كبده هندا بكتكا بيجي دابا ونندي سفي سين كذي إنت ما جبات قد تدفع دبره التحام القتال يولد والتين. وإذا اشتد الخوف يوصدان قدته أو التحم القتال حاول والتين من والفئ الجرار وران والتين والفئ الجر حاول الجر سن سلام نجاي صلاة الترتيب جماعة قفاني قباتو من دون النبي حاسوا وجر رجلا حاسوا نورا كثير أبو من دون صلاة سلام الناس نبوا إليه والجيوه رجلا لين لولا والتين والفئ الجرار لما تتصلاجه أنت سماجه كان ثلاث إذا اشتد الخوف وتحمل القتال صلوا في صلاتين رجالا وركبانا جماعة ججتاء هاء إيتاء أكمل الكتير جيسا في صلاتين صلاة القوم صلاة الإنسان جنجلتاء لولاء صلاة القوم jadi أمر في صلاة المكلف إلى القبلة إلا فول بيتا وإلى وغيرها إلا الرافول بيتا تقول له لولي كمان هذا ممكن أسمع ده بيتا وتقرأ صلاة تقول له أكثر جاي صلاة موجودة جماعة وليت الثاني موجود بيان حين أشيرا تكبيتا كي وليت الثاني صلاة ذات مو فراغ تدل صلاة صلاة ما نبي. ويومئون بالركوع والسجود ركوع السجود مون أكيد حاجة ثانية نجا لولا كان حاجة نجا بك ركوع كنجا بك سجود اللي سننا أكيد حكومة نجا هي أكيد إن عجزوا يوك أجيل الركوع سجود لك والسجود أخفض سجودني ركوع عجل تهو قبائل أمو يو ركوع عجل أكيد سجود عجل ذاك كيف كيف. ويضطروا إلى الضرب المتتابع حالو بجودك جد أمولي ضربوا ثوانية كتت ثلاثة كيف تقول أكا جارب تلولا حتى يوسن لك جنب. Madfa'a gurguddaa darbulletti waa hajama. Waan mara gootee karaa fuudhee jirtamu. Haga ulamaa'in gariin lolchiisullee kattaan dandeessa. Fiir fuuldura siqa salaata kee jirtamu. Bakka balaan badii guddoo buutee jalaa ta'a karaa fuudhee jirtamu. Salaata walii ture. Haasaa biraan haasa'u. Waraanni kun dhumee godhu jirta. Kaasuu jirta. Tokkosuu jirta. Kan fuudha chideessee kan dhayyettaani. Yoo lolchiisii jiraattellee salaata walii bakka tokko salaata taa'e. ولا إعادة عليه صلاة دفتني ثلاثة حتى بعد الشيء من التدكتين صلاة ولا يجوز السياح إن بكتير أبكتير لا تجيني أما وان هذا برباكي كتب كما جتني تكون يجب واني ثلاث وان من الرفاهم يجب حيروا أما نجيب كانت سوى نكون هدون نجاو اللباس كوشي قالوا صلاة نكون ربي جلت حكم تكدا يا ولا من مغابرة بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة من الشرك ثلاثة ترك الصلاة رسول عليه الصلاة والسلام. واللي نمي يروت كل إيسون دندين صلاة يا قيامة أول ما يحاسب عليه العبد الصلاة للرسول عليه الصلاة والسلام. قال ما هدو قافة مجرى نمي يرو من مشركة وان هدو يوك أبامي سوسوتا كايوان بيتنيني قبيلة كان yeroo tokko waan tokko guyyaa tokko waan biraatti gaafaan waan biraatti adda addaan deemu. Guyyaa qiyaamaa yeroo fuula rabbii dura dhaabatan galmi duraa rabbiin guddaan gabbaasee itti gaafatu salaata. Tokkoffaa galma salaataa gabbuudhanii salaata kana kam gootee itti gaafatan. Salaata jechuun ibaada guddaa. Akka rabbiin guddaan akka rasuulli salaate salaatu laal akkaataa isiitiin bakka isitti yeroo isitti beekna walitti qabatu yeroo hundayyuu achi rabbi itti salaate sallu kamaa ra'aytumuuni usalli jedhamu akka bilaan akka akkuma bakka keetii dhaadhaal akka amba salaattu gar yani akka rabbiin itti salaatan bakki hoo'ee mana rabbii ka salaataa qophaa'e sana moo bakkuma si iddoo bakkuma barcaaqii keessanitti bakkuma hojiitti suuqii yoo dhufee biraa deeme namni tokko dhufee na dhabee birrii 10 kasaaruun mala jettee achuma salaattamu bakka rabbiin salaataa qopheesse sana dhuftee salaatta. Lama yeroo rabbiin salaataa jedhe san moo yeroo hojiitti yeroon tokko yeroo kan ta'e yeroo tokko yeroo rabbii rabbiin godhee sun salaata kana yeroo rabbi godhee yeroo hojii kan ta'e teeloon kan ta'e galfattee obaafattee gabaatamoo yeroo kan ta'e rabbii siin kan ta'e salaatti moo rabbii salaatti moo guddoo waan jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam fa'idaa saluhat miizana roon duraa kaayan salaata jenneeni yoo salaanni kun toltee milkoofte wanni kan ta'e hunduu milkoofte yoo salaanni badde immoo wanni hunduu sassaabate jechuudha. Wanni guddoon salaata keenya jabeeffannu sunnaan salaata haa eeggannu. Waan ati sunnaa duraati ka boodaa ka salaataa jabeessisuun salaanni gidduu kana jiru nagaa qabaabee sheexaan itti dabruu hin danda'u. Sheexaan dura sunnaa kanatti dhaabsi salaata guddicha dabru. Haga sunnaa salaattu salaanni gidduu kun dallaa qabaabee sikomu jira. Gaaf sunnaa dhiise gallee ni qabee salaata kana walitti seentanii beeku jireenyaan. أجمع ربي جل وعلا سيد الدنيا ولنه هذا ثلاثة وهلاكته سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.